Abbaa fedhe haa ta'u. Abbaa fedhe haa ta'u. Fitinaan isa seente. Fitinaan isa seente. Akkana jirra. Jara keenya. Akkana keessa jirra. Idan ifraadullaahi bittacalluqi kaafirri beekaniiti gartee wayta rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Qureesh wali qabee, "Quuluu laa ilaaha illallah tuflihu" jeen. Jarana koottaa laa ilaaha jaa ni milkooytan jennaan, "Ajaala aaliyata ilaaha waahidaa" jee Abii Jaal. Rabbii dila kana 360 tokko deebisaa nuun jaa. Rabbii tokko yaammadhaa nuun jaa. Abadan jaanii didanii jechuudha. Ni beekan, sirri beekan. Sirri beekan. Sirri beekan. Ati waan gootu gizee guyyaa masqalaatis ati dhaqii xaragiif. Meedaa isaanii dhaqii xaragi. Isaan dhufanii kan dachii gartee ati irra salaatu sii xaragan. Haadha huwa. Haadha huwa al-Islaamu alladhi yuriidu al-aalam. Sigalee? Kana ka siyaasaan walin laaqame, ka waan cufaan walin laaqame, bakka muslima jechuun kana kunoo sin jaan ትክክለኛ ሙስሊም እኛ አይተናል። የድሮ ሙስሊም ታቦት ከኛ ጋር ያስገባል። እንኳን ለታቦት ማሬ ለመስቀል አደረሳችሁ ይለናል። የአሁኑ ግን እንዴ የባሰ ነው jetti jechuudha። የባሰ amma si galtee? Idan shabaabuna laa yaarifuuna toohii toohidan beekan. Eenyuun boonyaree nuti? Eenyuun boonye? Maalirra nama komochaa oolu? Lubbuu teenya irrattuu power hin qabnu. Xiqqeenya fe'annee deemna nutuu lubbuu teenya irratti. Rabbiin nu xiqqeessee jira. Maaliif nu xiqqeesse Rabbiin? Toohida jalan jirru. Salaatan salaannu. Anuu xiqqaata. Rabbi biratti. Khizyii gartee xiqqeenya guddaan deemna. Xiqqeenyi guddaan nuti deemnuun kami? Xiqqeenya nuti toohida lafa keenyee waan biraa lafaa kaafne. Xiqqeenya nuti salaata dhiifnee waan biraa oofne. Dubbii sabaa dura, siyaasaa dura, amantii fi abbaa amantiin taabbaati, amantiin tamaareeti. Ayaas baagaa warri amantiin taabbaati jettan koottaa gartee salaachisaa. Koottaa salaachisaa gaa. Yuunivarsiitii nu dhoorkanii, salaata nu dhoorkanii warri jettan koottaa amantiin taabbaati yaa firaatti dhiisa ammaas. Sigalee? Achi salaata nu dhoorkanii, maaree nu godhanii, gaafa amantiin taabbaa jettu ni beektaami, akka namni hin qaraane, akka namni diin hin baranne. Taabbaati wii. Abbootii amantaa jaan ammaas. Akka waan abbootummaan amantaa qoftiin gartee amantiin deemtu. Hayboo amantiin ta abbootii amantaa qofa siin jedheetu. Abbootii amantaa maarree asii ama yaa bara yaa aboo. Aboo aboo filimni keessan kun yoomuma dhuma dhiiroo. Sigalee akkuma filimni gartee Ameerikaa gubachuu jiru kanatti keessanillee gubachuu ta'a. Sigalee gubachuu ta'a. Gubachuuf ta'a. Biduuni shakkin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala oluma fuudha gartee waan takka taga buute, waan takka ta ol kaate gaduma buufna jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waadaa sunnatullah. Sigalee sunnatullah laa shakka fi daalika. Usii ilaalati duniyaa tana kara isiin deemtu. Gara isiin deemtu ilaalati. Gubee fixuu ta'a Rabbiin. Idan ifraadullahi subhaanahu wa ta'ala بالتعلق والكفر بما يعبد الله، بما يعبد من دون الله، الكفر بما يعبد من دون الله، waan Rabbi asi gabbaramu kafru. Akkamin namni gartee baga gartee ayyaana masqalaa isin ga'e, baga maareen isin ga'e, baga warra amantii biraa hordofu baga isin hin ga'een akkamitti taate? Baga amantii teessan ta dhugaatiin isin ga'e jechuudha. Ada huwa. Wajji gartee gargaaree arraba akkana godhanii aree muslimoች እንደዚህ አድርጎ dachii haxaawanii maarree godhanii bishaan kannanii fi bishaan geessii fi obaasi deem dhaqi. Akkana haa. Tana kuno. Tana rasuulli salawaatu rabbi islaamu alee "Quuluu laa ilaaha illallah tuflihu" jeen. Laa illaa jaanii milkooyten jennaani. ماذا قالوا؟ Maal jaanii deebisaniif? كما أخبر الحق سبحانه وتعالى كربين oltee "أجعل آلهة إلها واحدا" jaanii bar. Saboo Rabbii tokko rabboota dila nuti qabnu Rabbii 360 gara Rabbii tokko deebisaa nuun jaa Muhammad. Tokkicha gabbaraa nuun jaa. إن هذا لشيء عجاب tunumooma ajaa'ibaati. Hijaab beey magan jaanii didan. Beey magan jaanii faaman kaa yafaamuun. Sigalee قل يا أيها الكافرون maal rabbuute? Maal irra buute yaa tura? Guyya tokko gartee nutilleen si hojii wanni annaa, guyya tokko atilleen kootuchi wanni nu ji si galee guuza waliin seennaadha. Guuzamma gartee addunyaan itti jirtu kana. Guyya tokko isinilleen achi xaragaa, guyya tokko nutilleen kaana xarayinaa. Si galee guuza keessan ama 1400 meeqa dura irraa dubbate Rabbiin. Qul jiin. Qul jiin yaa ergamaa kiyya. Yaa ayyuhal kaafiruuna, yaa jammaa kaafiraa. Laa a'budu maa ta'buduun. Hin gabbaru jii waan isin gabbartan. Walaa antum caabiduuna maa a'budu. Isinillee Rabbiin an gabbaru hin gabbartan ja'iin. Walaa ana caabidun maa cabattum. Anilleen kan hin gabbaru hin taane sanama isin gabbartan. Ji'ittiin fasdaa bimaa tu'mar. Si galee? Walaa antum caabiduuna maa a'budu. Isinilleen gabbaruun teeysan Rabbiin an gabbaru kana. Lakum diinukum waliya diin. Lakum isinillee diinukum ay kufrukum, kufrii teeysanii isinii ta'e. Waliya diini, anillee diin kiyyaan naaf ta'e. Deemaa jiin addaan. Akkasin magaalaa adda bitatte. Sigalee akkana guutuu gartee guyyaa kana achi maaree xaragaa, achi kana godhaa, gamas achi godhaa. Ee, tanaan si sobanati. Sana gartee akkasii dhaqee kana gusanoo pa muslima smartii, very good. Sigalee muslima hariifa jechuudha. Ka gartee akkasitti dirree masqalaa dhiqee xaragee, sigalee maal je'ee, sigalee achitti kaameeraa irratti as bahee እኛ ሙስሊሞች ያው ዛሬ እንደዚህ ጠርገን፣ እንደዚህ ምናምን አድርገን፣ እንደዚህ bishaan achi obaafne ምናምን oofiga tanaami. Ana duuba gizee salaata dhorkan du'a muslima du'a gartee hin jirre kana, du'aa hin jirre, ka waan takka hin jirre kana duuba gartee gaafa kaan as ba'anii amma salaata salaatu nu dhorkanii, maarree maarree nu godhanii. Lakum diinukum waliya diin kisiin jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kamsi goona ree? Kamsi goona? Ka Rabbiin laa tarkanuu, ittiin hirkatinaa, warra kana firraa eegaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mirga isaa eegiif, amantii isaatii hin tuqin, amantii tee kabajaatti godhi duraati. Dura nuti amantii islaamummaa ta'e tana kabajaatti goona laa ittiin goone. Ittiin goone. Eessaan kabajaa harkan naree. Idan at-tawhiidu raahatu wa xumaaninatun wa sa'aadatun, dhaggeeffadhu qajeelatti. At-tawhiidu raahatu nafsi, lubbuun tee xumaaninaa dasii katti harkattu toohidaan. Seelee wa sa'aadatu milkiidhaan. فهي لا تقبل الأوامر إلا واحدة من الواحد، ربي tokkicha biraa malee waan biraan qeebaltu. Sigalee? Rabbii tokkicha malee gara biraarraa hayyama tokko hin fudhatu namni gartee, namni muslimni akkasii ni jira sila. Kan waan takka gartee hin beekne jechuudha. Diin isaa malee jiraa san hin jiru, san hin jiru. Abbaa wooma kitaabni jedhu yoo goone amma sila amma naafi ati, wallaahi siin jee, amma anaafi ati osoo wooma quraanni nuun jedhu, wooma hadiisni nuun jedhu goone as jirraa, as jirraa. Rabbi biraa nukureel gartee Ameerikaa fi Raashiyaan dhaadattuu kana dhiisi, wallaahi halaala si dheeysan. Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi? Bara odoo nukuleer hin qabne nusirtu birru'bi masiirata shahrin jee. Amma Ameerikaan achi teessee amma kalee maal baase beektaa? CNN waan baase beektaa? Uummanni Ameerikaa harki 70 nukureel Raashiyaa sodaa hirriba rafu jirra. Bakka tensionii keessa jirra. Harka 70 Ameerikaan, si galee, nukureel Raashiyaa ofirra caqasu jira sodaa. Kunoo CNN gabbaase, deemi seenaas dhaggeeffadhu. Addunyaa waan itti jirtu jala deemi dhaggeeffadhu. Si galee? Laalladhu gaa ruubii gartee Putiin achii jala kaa'ee jechuudha. Si galee? وهكذا rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee? نصرت بالرعب مسيرة شهر. Eenyu jaa? Muhammadun salawaatu rabbi islaamu alayhi. Maal harkaa qaba? Nukureel qaba? Wallaahi nukureel hin qabu. Si galee? Waraana guddaa qaba? Wallaahi waraana guddaa hin qabu. Maal qaba? Allah, toohida. Rabbii tokkicha qabate, toohida isaa qabate rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Wanni biraa takka kan inni qabu hin jiru. Waraana addunyaa irraa tokkoffaan qabu. Sigalee waraana addunyaa irraa tokkoffaan qabu. Si galaami abbaa. Nukureel hin qabu. Meeshaa lolaa ta'e gartee tadawwura taate hin qabu. ولكن ماذا قال؟ نصرت بالرعب مسيرة شهر. نصرت بالرعب. Rabbiin naaf gargaare, sodaatti darbe Rabbiin kaafira. مسيرة شهر, amna baatii takka asii eeysatti Awurooppaa, Ameerikaa, North Ameerikaa achii gartee Makka achiichi sodaatan. Abbaa. Idan maafi laaladhu, muslima amma eenyu sodaata? Muslima si wajji gartee farshoo dhugu. Indee በጣም እኮ በቃ ይህ ሲገለ ni beeytaami abbaa. በጣም ጠጁ በጣም አሪፍ ነው ጃ dhugee hojii. ጠጁ በጣም ደስ ትላለች። Dhalaa cinaa kaayan, asii wanni godhan, ሙስሊም ነው ያው በጣም ምን ተሰማህ እስቲ ከስኻ ተናሜ ምን ተሰማ? በጣም ተሰምቶኛል። በቃ እሷም ያው የኔ friend ነች። Friend isaati asiin xajjii dhugaa, asiin biiraa dhugaa። هذا هو المسلم يا ترى، هذا هو المسلم وليس مؤمن مسلم. Muslimni waa ni ata, ni ata, farshoo yuga hay dhuga muslimni, ولكن مؤمن yoo لا فرق بين المسلم والمؤمن. مؤمنا في مسلمة الدباس يبا، فرق فرق بين المسلم والمؤمن. أكسه تناف دوبا رسولي صلوات ربي وسلامه عليه نصرت بالرعب. حديث نكون سينجا وسلا osoo har'aan tana sirritti waan Rabbiin nuun jedhu goone, abbaan fedhe wallahi tokko nutti hin dubbatu. Osoo subii salaata subiidhaa jammaadhaan masgida xiggoonee osoo salaanne, eenyubbaa isaa nu dubbatamoo? Salaata subii osoo jammaan salaanne, salaata subii irraa salfii takka cinaa biyya gurguddoo deem, dhaqi ilaal. Biyya muslima ifin jettu deem, masgida isaanii ilaal. انظر, deem, deemii dhaqi ilaal. Baadiyyaa cufa deem, dhaqi ilaal. Masgiida qulfii jira, masgiidatti qollofame, ha gartee nam tokko gartee horii keessatti hidhan, namni keessa salaatu dhabame. إذن ماذا تنتظر? Muslima akkanaarraa maal eegganna? Maal eeyname? Maal eeyna? እንዴ በጣም እኮ በቃ ምናምን jettee warra sanii hojii haasa'u kutan magaalaa seenan, ka xiqqoo kitaaba baratees magaalaa gala. Si galee tokko beeytaa, sheeka gartee qamadii, sheeka gartee ijoollee nu qaraa'isu, kintaala qamadii kan hinaafi je. Gizeen gartee ijoollee 50 nu qaraa'ise, kintaala 50 50 gizee kan hineef san gurguratee du magaalaa galee jechuudha. Ijoollee nama nu qaraa'isu dhabnaa je. Amma si galtee laal. إذن duuba gartee ayyu musiibaa ajaa'ibaa, waan addaa sawaan bar yoo dubbanne bar nama naasisuu jira, beekadhu, waan hedduun garaa nama nyaata. إذن rasuulaa صلوات ربي وسلامه عليه نصرت بالرعب مسيرة شهر. Akkatti addunyaan nukureelaa fi hypersonic sodaatanii nagarre. Hypersonic lubbuun asit dhufee fi dheengadda firditti, dheengadda achi aantu Ameerikaan mokkorte uff jettee hafuura fudhatte Ameerikaan. انظروا بالله عليكم, laala, walitti fakkeenya akkasii ta'uu fi sii godhu jiraa baran. Si galee hypersonic Raashiyaa fi Chaayinaan qoftiin qaban kana Ameerikaan ugumee qaba mokkortee dinnicha akka dinnichaa dib lafa duraa jee ugusanii afuraffaa irratti amma mokkortee alhamdulillahi ijaarsa gartee nama gartee sagaraan itti diddee cimimmuun itti jirtu, gartee dubartuma cimimmuun itti jirtu eega gartee deeyse booda alhamdulillah du'a geessee jechuudha. Ameerikaan akkasitti hypersonic gizee mokkorte jette maan tana gartee mee kunoo dubbadhaa akkas taate. مسيرة شهر hypersonic laaladhu. Hypersonic jechuun raadaaraa ala. Haya, mee ati amma silaa raadaaraa ala ta'uu yoo feete, kanam tokko sitti hin dubbanne, tooyida kana qabadhu naa siin jee, wallaahi namni tooyida harkaa qabu raadaaraa ala jiraa, beekadhu. Addunyaan tun hin dandeessu. Maal gootaree? Yoo sitti himanii siin galtu, egaa maal si goona? Ka rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه نصرت بالرعب مسيرة شهر jee. Wallahi hadiisa kana gadi lakkisin. Mee amna baatii takkaatti gartee kaafirri na sodaata, bucbucceen itti buute. A'aa, waraana Muhammad dura dhaabbachuu hin dandeenyu. Rasuula bana صلوات ربي وسلامه عليه. Qeysar, Raashiyaan tun gaafas Qeysar jaaniin biitii cuftii gartee ni sodaatti. Biyya power qabdu beek, yeroo sanitti illee jajjabdu. Tanaafuu yaa jara keenya, إذن tooyida dhiifnee mee ilaaladhu. Ibnu Qayyim al-Jawzii waan jebee taate. قال ابن القيم الجوزي رحمه الله في الفوائد، كتاب سا فوائد جاء مخيزتي، وكما أن السماوات والأرض جي كيف دونو ميزان الدنيا إنيو هركا بيت أما ميزان الدنيا هركا إنيو جر، هركا أمريكا جر. وكما أن السماوات، ميزان الدنيا جزي سنجو الدنيا غرتي دنيا تنا غرتي ربي فوري إسي هركا خاي أمام بيك إسي هركا قبا. dhaggeeffadhu qajeelatti. وكما أن السماوات والأرض جسمي في دجنتون. Law kaana fiihimaa aaliyatun ghayruhu, osoo Rabbii malee Rabbiin biraa ammaa samii tana keessa jiraate, Rabbii tokkicha malee, sigalee lafa sadataa badde jee samiin. Dhageeffadhu qajeelotti. Eenyu jaa? Ibnu Qayyim al-Jawzii. Maal daliilfateeti? Kamaa qaala ta'aalaa, akkuma Rabbiin ol ta'e maal jee? Law kaana fiihimaa jee. Ayatuma Quraanaa daliilfatee bar. Law kaana fiihimaa, samii fi dachii tana keessa, aaliyatun, Rabbiin osoo jiraate, illa Allahu, Rabbii tokkicha malee, lafa sadataa lafti ni baddii jee. Amma Ameerikaan maaliif akkana waywaachuu jirti? Raashiyaa fi Chaayinaa humna nu harkaa fuudhaa sodaa guddoo qaban. Kalaas as rakkabuuf deeman, ni as rakkabna moo dhumneetuma walii dhabamnaa san ilaaladhu ati. Fakkeenya sii godhuu kiyyaan gizeen amma kana wanni godhu akka dubbii sii galtuufi nan fakkeenya godhe malee ani siyaasaa addunyaatiif miti. Usiituma laali, fakkeenya akkasin malee hin beeytu kaati muumma kiyya. Yoo akkasin fakkeenya sii godhan qofa. Rabbiin lama osoo samii fi dachii tana keessa jiraate, Rabbiin kaan kanaa wadhawa. Ooda asii achi naa uume, kuni kiyya, kuni kiyyaa, wal fixan. Haada aayatullah, aayata Rabbiiti. Sigalee? Waan jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala, law kaana jee bara. Mee aayata kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Law kaana fiihimaa, law kaana, osoo ta'e yaa ergamaa kiyya, fiihimaa, eeysa? Samii fi dachii tana keessa, aaliyatun, Rabbiin, illa Allah, Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa osoo jiraate, lafa sadataa badde silaa lafti. Lafti badde silaa. وكذلك القلب جدوب ابن قيم الجوزين، وكذلك أكسمت القلب، قلبين، إذا كان فيه، قلبي تنخيس، معبود غير الله، Rabbi malee Rabbiin biraa yoo seene, Sheekh Abdulqaadir Jeeylaan seennaan, Sheekh Husseen seennaan, Iyyasuus seennaan, kutte Rabbi malee Rabbi waan biraa neeynaan ati, fasada fasaadan laa yurjaa salaahu, badiinsa gartee kajeellaan qabne baddii jee qalbiin namaa tun. Seelee yoo gartee keessaa baase malee. Isan at-toohiidu maayiira tafriiju lil kurubaat. Toohinni cinqii keessaa si baasa. Rakkoo keessaa si baasa. Tanaan siima irra gartee xiqqoo bikka tanaan siima. Bikkiin an deemuuf illeen, bikkiin an dila kana haasawee tana bikka takkitti tanaa dhaggeeffadhu qocoolotti. Toohinni rakkoo keessaa akkatti si baasuu sitti hima. Akkatti cinqii keessaa si baasuu sitti hima. Sigalee at-toohiidu tafriiju lil kurubaat. Toohinni rakkoo keessaa, cinqii keessaa si baasa. التوحيد تفريج للكربات، والتوحيد الخالص، توحيد قلقلوسا، هو سبب الأعظم، سببا قدو ها تفريج في الدنيا والآخرة، دنيا آخرة سرفورة. وقصة نبي الله يونس، نبي الله يونس بن متى بيتا، the sign of John جاني قرتي Bible keessa jira. So guyya 3 gartee baara garaa qurxummii keessa buleeni beeytaami. نبي الله يونس بن متى ajaa'ibaa bar, nabiyyii ajaa'ibaati. Ka Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi "لا تفضلوني على يونس بن متى" je. Yuunus ibnu Mattaara nan caalchisinaa je. Eenyu jaa? Rasuulaa jaa. وقصة يونس عليه السلام من أدلة على ذلك، ragaa guddaa akka tooyinni nagee nama baasu cinqii keessa qissaa nabiyullah Yuunus dhaggeeffadhu. وذا النون jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. وذا النون أي صاحب، abbaa saahiba qurxummii jechu. وذا النون إذ ذهب، wayta deeme، مغاضبا، ummata daawaatti godheetti hawaasni didan, jalaa didan, oo deemnu irraa jaaniin, sigalee kufrii malee didanii jechuu. Kana dallanee bahara dhaqe, kute. Biyya tanaa hin baani, biyya gartee ummanni daawaan irraan qeeballe jeeti dallanee, odoo ajaja Rabbiin ittiin kannin, odoo Rabbiin ganda kanaa deemin jeeyiniin ka'ee kute, doonii dhaqe, bahara dhufe. Gizee bahara dhufan warri baharaa doonii ni yaabbachisa, koo yaabbadhu jedhaniin, doonii yaabbate. Wayita yaabbate duuba odoo deemu jiru, "Aboo, dooniin tirfiidhaati, nama tokko nurraa darbaa" jedhan. اسمع يا أخي في الله، mee dhaggeeffadhu yaa abbaa. Aboo, nama tokko nurraa darbaa, namni tokko tirfii aya, ixaa baasa. Ixaa baasan, Nabiyullah Yunus irra buute. Awoo, namni kun hedduu afaan isaanii mi'aawaa das ja'a. Ambiyaa mire, ambiyaa Rabbiiti bar. Afaan isaanii bar ni mi'aawaa bar, haasawuun isaanii. Ambiyaa Rabbii, subhaanallah, haasawa akkanatti haasayisaa gartee daawaa asitti godhaa deemu. Awoo, kana haasawuun isaanii mi'aawaa, mee lamada baasaa jedhaniin. Lamada ixaa baasan, isuma Rabbi ammaas Nabiyullah Yunus. Rabbiin kan waan oofuu qabaa mire. Aaboo mee maas gartee sadaffaa mee maas hiixaa baasaa, aboo namni kun gartee nuutee.